jalaa teknooloojiin hin darbine. Kanaanan isaan gowwoomsa jedhanii akka iyyaanne nuti kanaadhaan ijoollota gowwooman miti waan baay'eesaa hin beekna. Isiniinis isaanis marrajaa fidaa jedhaniin ture. Isaan garuu fidaniitoo jiru. Kun immoo sagalee keessanidha. Ani sagalee keessirratti nan beeka ifaa. Isa kanaaf iyyuu jennaan nutis dubbii sobaatiidhaan haala sobaatiidhaan AI'dhaan hojjechiifnee finnee kinootii si'iin jechuu qabna turreeyyuu soba barbaaddaa haati. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa marti keessan siniin jecha lammiif keessummaa akkasiin sabskiraayib laakii gootanii mul'ata isaa galmaan keessan nan barbaada siniin jechuun jaaladha. Egaa Abrahaam yeroo darbee Abeelii fi akkasumallee jechuudha Ermeellaadhaanii isa kanaa sarara fiddan kanaa Ruuttaa fi Efaa fuulduratti in dubbattu eessaa akka fiddeef lafa kamii akka fidde jedhameetu ture. Abrahaamis immoo sammuun kiyyaa sirrii miti ani boqonnaa argachaa hin jiru wanta ta'eefi dhugaan jiru hanganaa ba'utti nan deema jechuudhaan egaa hidhatee ka'eetoo jira jechuudha. Abrahaami dhugumaadhaan dhiira haylanyaa ta'e jechuudha. Bilbila keessaniyyuu na sodaachisuu eegalee jira jechuudha. Gara kiyya akka inni hin dhufne sodaadha nama. Haa ta'u malee jechuudha egaa haala kanadhaan isaanis hin dhufan jechuudha. Dursanii Ruuttaa fi Efaanii yeroo kana keessatti isaanii wanta sinirraa yookiin immoo fudhatanii ni jira. Suura keessan akkasumallee sagalee sin haasoftanii qo'a maalidha jennaan kuni oma tokkoyyuu miti. Isaan haa dhufanii yeroo isaan dhufanis immoo in haasofna amma wanti wal lolchisu tokkollee hin jiru. Sabiraanis immoo ishiin haadha manaa keetii ani immoo obboleessa keetidha. Wanta amaa wantoota hin tattaane nu irratti hin yaadini. Kani egaa jechaa turan jechuudha. Abrahaamidhaanii yeroo kana isaanis immoo dhufanii jechuudha. Karaa kana ta'a jedhanii karaallee itti agarsiisaa jira jechuudha. Yeroo dhufanitti Abeelii wanta jirutti agarsiisi jedhanii jechuudha. Abeelis immoo suura baasee itti agarsiisee sana duwwaa immoo osoo hin taane sagalee dhaggeeffachiisi jedheen jechuudha. Sagalee gaafa dhaggeeffachiisanii jedhanii Efaan gaafa dhaggeeffatu sagalee koomiti jedhee jechuudha. Ruuttaanis dhaggeeffatte irra hin dabarsiniiti gadi butiitii dhaggeeffadhu jedheen jechuudha. Dhaggeeffadheera jetteeni achi booda erguma dhufteeyyuu maalidhaa si ariifachiisaa yoo dhugaa qabda ta'eera jedhe ariifatiniiti tatasgabbaa jedhee micceggi godhe jechuudha. Ruuttaadhaanii ani naan gallime wanti namicha kanaa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Yeroo darbe eessa nageessite maaliif fuutee naan deemte isaantu viidiyoo na waraabaa ture malee ati mee viidiyoo na waraabaa hin turre jedheeni jechuudha. Ermeellaatti iyyaa ture jechuudha. Kaleessa immoo Ruuttaatti jechuudha. Egaa baay'ee wanta baay'ee kan hin gaafanne ati ni qabda jechuudha. Fakkeenyaaf osoo gaaffii ta'eera ta'ee isaa nuti ati hin dhuftee gaafa dhufteettu dhiifama nu gaafattee gaabbeera jettee ati haadha mucaa kootiiti jettee gaafa ishiin siin jettu eeshi inni aafu gaafa immoo konkolaataa keessa nageessitanii allafa dha'ee kufee gaggabee hospitaala galee maaliif viidiyoo hin waraabinaare siin maaliif viidiyoo na waraabinaare kan yoo viidiyoo qabate hoo daaniidha. Osoo daaniin kaameraa qabachuu baate eessa nageessuufidha konkolaataa keessa nageessite na keessanii maa jettee hin gaafatini jechuudha. Ammallee jechuudha walumaan dhuftu diraamaa keessa nu irratti hojjechaa jirtu jechuudha. Isa kanaaf iyyuuti dhimma mataa keessaniiti jechuudha akkuma nannaa kan jedhu. Haa ta'u malee gaa'ii in dhufanii nagarsiisanii maal gaafa jedhanii kun sagalee keenya miti kan isaan jedhan jechuudha. Innaa dammoo Ermeellaanii ati amanuu wanta dadhabdeef waan hin beeku waan hin qabneef maleessaayii wanti baay'een ta'aa ture. Ani gaafa sana kufee eddan kufee jedhee immoo iddoon kufeetti ati maal fuuti iddoo kana rafti jettee dhaabbatee natti qoosaa turte. Kanaafiyyuu isaanis immoo innaa sana nagaadhaayi fayyaadha jechaadha kan turan. Namni nagaan tokko immoo
akamittiin akkanattiin dhaabbachuu danda'a ree akamittiin akkattiin nama laayuu danda'a ree jennaan dhimma mataa keetiitti yaada keetii osoo hin jedheeyyuu yeroo sana nan danda'a tureeyyuu otoon dhiiseeyyuu mirga koo tureeyyuu ani immoo si'umaaf yaadeen ani malee jetteeni jechuudha Ruuttaanii jechuudha. Yeroo kanatti lakkii kanii egaa ishiin jetteen jechuudha. Achi booda taraa kennaaf jechuudha. Ajaa'iba akkatti ne taraa kennuuf moo jechuudha. Ifaan immoo haasa'uu eegale jechuudha. Ifaan gaafa haasa'uu eegalu ati in dhuftee ennaati dhuftuyyuu ani mana hin jirun ture. Ruuttaan naa bilbiltee jedha asirratti. Ifaa asirratti immoo ani immoo gaaffiisi gaafadha. Yeroo Abrahaam deebi'u Ruuttaa bichaan mana jira mitiiree erga Ruuttaan bichaan mana jiraatte Ruuttaa faana haasawanii Ruuttaan bilbiltee si waamteetti wanta ta'eefi osoo wanti dhoositan dhugumaan hin jiru ta'eera ta'ee jechuudha. Ruuttaan haa ta'u dingata dhaqee jennu osoo kaameraa hin qabatiin ati immoo maaliif kaameraa hin qabatirree? Inna dammoo baqqaayi nuuf dhosii nuuf qabadhaa nuun jettee nutis immoo sanarraatiin kan ka'e tiriitii ima si gochuudhaafidha kanii taasisneetoo jirru kan isaanii jedhanii nageenya keetiidhaaf maal keeteenaan Ermeellaan immoo garagalti maal jetteeni miti adii borusaa uwwallaalta gaafa jedhamu in dhufe mana kiyya dhufeetu Abrahaamidhaaf qoricha kenneen dhufe. Kaleessa Abrahaam nagaan turre fayyaa hin turre wanta ta'eef amma garuu Abrahaam fayyaa ta'eera. Abrahaam isa kaleessaa miti. Kanii inni jedheetoo natti dubbachaa ture. Ati viidiyoo maaliif hin argine? Viidiyoon jira wanta ta'eef waan isaan gochaa turan tokko lama jettee viidiyoo ilaaltee bira ga'uu ni dandeessa. Kanaafi kan inni jechaanii ture asirratti immoo ani gaaffiin qaba jedhee eenyuun gaafata Ruuttaadhaan gaafatee jechuudha. Ani yeroo dheeraa si faanaan ture. Ermeellaa faana hin turre. Maal ta'een owwallaale? Akkamittiin owwallaale? Jennaan nuti nagaadha jenneetidha kanii si amanneetu turre. Kanaafiyyuu inni kun nu'ifiyyuu gaaffiidha kan ishiin jechaatu jirtu jechuudha. Mee hordoftoota suma dhugaan siniin jedhee jechuudha. Wantumti kun jechuudha giraa nama hin dhibu nama rakkisu tokko Ruuttaanii Abrahaamii isa ishiin kaleessa beektu ta'ee miti gara ishee kan dhufee jechuudha. Osoo waa dhufkachuu baachuu baataniiru jechuudha. Innaa nama addaa ta'etti dhufe. Nama yeroo dheeraa ishii miidheedha. Teessee osoo gaafatteeoo. Innis immoo Abrahaamamtiyyuu erga yoomii Efreem ati koottu naan jettee achi deemnaan jettee deema. Ruuttaa zoo taate as koottu naan jettee si bira dhufee achi deemi yoo naan jette si faana deema. Akka barbaadanitti kan geejjibaa turtanii akkamidha maal sila ta'eefidha. Maatii korraa na fageessitanii obboloota korraa na fageessitanii sin qofaadha kanii akka barbaadan na taasisaa turtanii inni kun maalidha jennaan waan obboloota kee irratti dhoowwine tokkollee hin qabnudha kan isaan jedhanii turanii jechuudha. Innaa taateen sin agarsiisaa turtanii ani namannaan itti yaaduu taa'ee jechuudha. Akkaataa Ruuttaan ta'aa turte Abrahaam fayyaa miti jenneera mitiiree akkaatumti Ruuttaan ta'aa turteyyuu anaan na dinqisiisa sinna dhibasii jechuudha. Suma dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Mee jechuudha Ruuttaanii nagaa dhumidda Abrahaamii jettee maa akkamma dhaabbattee haasoftu kanatti dhaabbattee naasa'eerree itti marmaramti. Harka lamaan dugda duubaan qabdee gixxin gootee qabdi bichaamee gadi bu'aatee jechuudha. Mee viidiyoo sana ilaalaa isa dhugaan siniin akka qorophisaa Abrahaamitu taalaa ture. Isa biraan xoolagaa ture. Humna hin qabu ture. Innaa jechuudha. Mee har'a ammoo ishee beekaadha ammoo galuuf immoo osoo jedhameeras immoo ta'ee jechuudha. Akkanatti dhaaniire michiqishii godhee naasa'inni maal hin ta'in jedhee ijoollee muluu ishii jechuudha. Naa Abeelis immoo haasayatis jedheen isaaf siyyillee yeroo kenneetoo ture jechuudha. Obboleessa isa jettu namni as akkanaa miti inni mti goodaa meedaa gubbaayyuu obboleessa namaaf ta'a. Obboleessa jechuun kee garuu in ulfaata. Haa ta'uyyuu malee Abrahaamii nu biratti akkanan taane ati. Innaa nuti sitti siquu barbaannee
haala keessa jirtu si gaafachuu barbaannee gaafa jenneeyyuu nuyi ofitti sissaa hin turre nuyi ofirraa nu ari'aadha kanatti turte jechaanidha jechuudha kan isaanii turanii amma Hermeellaa wanti ishiin balleessite tokko yoo jiraateera ta'e jechuudha marrajaadha jettee jechuudha suuruma baattee dhaquun qabdu turte jechuudha akka kiyyatti jechuudha sodaan qabdu taanaan jireenya ishee keessatti amanamummaa qabdu yoo deemes adeemu yoo taa'es haa taa'u jettee bakka dubartummaa ishee eenyummaa ishee jabeessitee in eeggatti taanaan jechuudha waanuma siif achi kaattee jechuudha marrajaa si fichisiisuun qabu ture Hermeellaa akka nuti argaa turretti waan balleessite hin qabdu jechuudha torbee kana keessa jechuudha isa duraa balleessiteetta isa gaa'ela namaa gidduu galtee dubartii ulfaa gidduu isa biraan immoo mucaa xiqqoo kana baattee ishinis isa kana balleessiteetta jechuudha isa akkatti formaata isinitti laattan waan itti beekamu hin jiru jechuudha har'allee ta'eera taanaani Abrahaami waan filannoo keessa galee waan isaan kamiyyuu filatamiyyuu hin qabu jechuudha elee amma warri filataman inni filate qurxiidha jechuudha inni filate qurxii masqalaati inni filatame jechuudha inni filatamne immoo dinnicha gannaati ganna dinnichi bushaa jechuudha akkas ni galamiti akkasitti hin qabadhaa anis nitti meera Rasma intalli tokko kaleessa jechuudha na laayifii irratti maal jetti sitti fakkaate suuraa Hermeellaati baasawee jechuudha Hermeellaa deeggartinatti fakkaate gochaa akka Hermeellaan gootetti otoo dubartiin biraa dhuftee gidduu abbaa manaa kootii galtee ani waan akkanaa hin barbaadu garummoo Hermeellaan akkasumattidhaan natti bareeddi nan jaaladhaan nan deeggaraani garuu isa ishiin goote gochaa ishiin jaaladhu jetteetoo dubbachaa turte jechuudha argite namni isa tamma keessa jirtu kana si jibbe malee Hermeellaa namoonni baay'een si jaalatu amala kee hin jaalatu tasgabbii kee naasoftu of eeggannoodhaan qaxqaxi gootee haasofta Ruuttaan immoo haasaan beektu jechuu koo miti baasawee jechuudha Ruuttaa kan waan ishirraa goreedha Ruuttaan hin danda'amtu dhugaa dubbachuuf taana jechuudha akkama totoo maraatiin hangar'aate turtanii namni tokko cinqatii guyyaa lamaatiin okkoo sammuunsaa killi ta'ee koo sammuunsaa wallaalamoo mari'attanii teessanii juusii abukaadoo wayii dhuddanii dhuftanii tasirraa lafa dhiittu innaa dammoo jechuudha Ruuttaan dhaggeeffattee gaafa jettee jettu ay gaafa jettu akka yaanne karaa kanaa dhuunedhani akka yaanne nuti ijoollee daba hojjetu miti hin dhufte bakka gaabbeera jette kana caala wanti ta'ame hin jiru kanaafiyyuu maalidha innis immoo obboleessa keetidha simadhee jettaniin bakka simattette isa kana dhagaayee dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa nama ba'u baasawee wanta akkanaa kun sirrii miti jechuudha maaliif in ulfaata jechuudha Abiraam yoo ta'e kaleessa raata'ee yoo jedhame namni ji'a tokko muluu raata'ee yookiin immoo fakkeessa moo Basmaa'am gooftaa koo basmaa'am gooftaa koo basmaa'am jedhaatu bira darbaa hallumti isaanii kun namaaf hin galu jechuudha na sana isaa ta'u kana maal akka isaan godhanii walumaan kan ilaalamu ta'a jechuudha gaa'ee isa konkolaataas immoo akkamitti dhaannaa oofaa turte na waan ati godhati jette dhufnee nuti immoo fuulduratti gochaa kan turre kanii egaa Ruuttaan jetteenitu jirtu jechuudha isa kanaafiyyuu ma gochuun hin danda'amu ati ilma dhiiraati gizee wayiis immoo ennaa sibiran ture animee sibiran ture yeroo inni jedhuun gaafa dhuftu nagaa dhufte ganamasaa akkana taatee jedhee faan jechuudha iddoo sanatti Abiraami waan xiinxalee wayii qaba jechuudha akka waan isaan shakku wayii dhaqeetu jedheetuma keessa deebi'ee jechuudha tokkoffaa immoo haalli inni Ruuttaadhaan keessummeessaa ture Ruuttaadhaan edda dhuftee numa riifattaa suuta jedhiitii haasee kanii inni jechaanii ture jechuudha ani dhugaa dubbachuuf taanaan ani hojii keenyadha
hojii keenya hojii biraa hin qabnu jedhaniitu akkattidha wal danda'anii dubbatu malee osoo dubartii tokkootii jechuudha tokko miti 10 tokko miti 15 yoo ta'e akkattiin dhiira hin dandeessu. Garuu isaan maalidha hojii hojjechaa jiru obboloota. Baraatii jala muraatii ta'a. Isa kanadha ammas ta'eera taanaan Hermeelaan dhamaatii kana dhamaa kan jirtu Abiraam naa deebi'a. Abiraam faana borunan jiraadham jettee yaaddee tadaanaan ani siinan jira dogoggora guddaa qabda. Abiraam siif hin ta'u. Abiraam dhala isaatiif dhiisi Hermeelaa. Dhala isaatiif dhiisi. Abiraam kanatti dhufte eddanni gaa'ela isaa diigee miti. Osoo inni gaa'ela keessa jiru yookiin immoo haadha manaansaa fi inni wal lolanii ati manaansa jalaa baatee deemteetu si faanan ta'an dabbaramin jettee dhufte achi booddee immoo animee anaafsa gidduumtuu yuu hin jiru yuu jettee haasoftee booda immoo si dhabee jiraachuu hin danda'u. Ani si dhabeen jiraachuu hin danda'u jetteeni jechuudha tokko. Kanaaf inni ulfaata jechuudha. Inni biraa immoo garaattiin baadhaa jettee jechuudha. Garaattan baadhaa jettee dubbattee turte jechuudha. Eessa gahe? Mooyii eessa gahe? Akkasumas immoo garaa namaa guddachaa hin deemu. Inna dammoo ruuttaadhumadhaanii irraa fagaatte Abiraam irraa jettee akkas jettee immoo maalidha? Tokkoffaa ati gatii baasaa akka jirtu bayii jireenya kana keessaa. Isarra gatii baastu osoo hin taane boru gatii guddaa baasta. Ati dubartiidha. Ulfaa'uun jira, dhaluun jira, wanti baay'een jira. Gaaf sana jechuudha. Akkuma ruuttaa kana diqaalaa namaa baattee oliif gadi deemuun sin barbaachisu jechuudha. Kanaaf iyyuu har'a fagaadhu. Mee maali mee dhiirri sin arbismaam? Ijoo koo maal taateetti garuu dhiirri ishii barbaadu hin jiru moo dhiiraaf hin taatu moo ishii maalidha? Kanaafuu egaa amma isa kanaan hin beeku dhimma mataa isaaniitti dhugaa dubbachuudhaaf taanaan toora qabatanii viidiyoo babbareedaa ta'e nuuf fidanii baay'ee bareedaadha jechuudha. Ruuttaan egaa gittir jettee jechuudha. Gittir jettee haati abbaa mucaa kootiiti jettee tun qabattee jirti. Naanni kun uumama kana waan namaa wanni ta'amu hin qabaatu. Kanaafiyyuu boodarraa dhugaa jiru maal waan nattaasawaa jirtan hin qabda waan ta'eef deemaa jedhanii isaanis hin deemanii jechuudha. Isa kanadha. Dhugaan nu bira jira jettee dubbattee turte bakka kanuma dhugaan kan biraa kan miree ruuttaa yeroo darbe. Hermeellaa sin immoo biratti haftee jechuudha. Inni dhuftullee Hermeellaan seeraan nagaa gaafatte inni immoo beektoota harka isaa xiqqillillee godhatee dhaabbata jechuudha. Xiqqillillee godhatee nagaayyoo ijoollee seeraan hin gaafatu. Achi nagaa gaafattee yeroo deemtus immoo itti maramu jennaan bilbilaaf harka isaatiin qabatee sim kisis harkatti naqatee jechuudha. Mucayyoo yeroo hammatte jechuudha. Wanta ati baruu qabdu nu biratti miti kan akkas taatee dhuma kan isaan jedhanii too jiranii jechuudha. Isa kana amma inni dhaabbatee xiinxalee baraadha kan inni jiru jechuudha. Isa kanaafiyyuuti ani booda akka maraanne gizeedhaan mala maladhaa gizeedhaan faladhaa. Yoo ruuttaatti deebi'uu barbaadde ruuttaatti deebi'i. Yoo Hermeellaatti immoo deebi'uu barbaadde Hermeellaatti deebi'i. Kan akka kee carroome silaas hin jiru addunyaa kanarraa dubartoonni kinoo si walakkaasi dhaabanii bukkeetti godhaniitu anaan filadhu sin jiru waan ta'eef waaqa sii kenne jechuunis nutti ulfaata garuu dubara shooxee jechuudha. Hermeellaan immoo mataa ishii gara barbaaddetti yoo qabatte akka tarraa bareeda dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Leenga dalaalaan ture jechuudha. Akkuma daa'imatti isoo qabatte gara feetetti isoo qabatte itti bichaa bareeda jechuudha. Akkasumallee isaanii gara mana Hermeellaa dhaqee akkas gochaa ture yaadaa ture xiinxalaa ture jechuudha. Amma keessa isaatti xiinxalee jechuudha. Abiraami dhugaan siin jedha biraaf leenjisanii sitti taphataniiru dhugaa. Asii fachi si butanii.